Irreechi shirkiidha. Shirkiinis irreechaa kanaafuu irreecha daawuun shirkii daawuun. Irreecha amantaa shirkiidhaati amantaa waaqeffannaadhaati irreecha daawuun shirkii daawuun ni balaaleffanna. Akka nama simaddiidha faxaree simaddii faxaree deemee ooluu gartee dura nama biraa ooluuti. Fakkeenya. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Kabajamtoota fi hordoftoota Firoomsaa Jibriil tun sagantaan sagantaa waa'ee shirkiidhaati. Waa'ee shirkiirraa namni gaafannu nama lama tokko abbuma yuutubaa Firoomsaa Jibriil ammas gam tokkoon deebi'ee Suudiidha. Isaan lamaan kanaan har'aan tana waliin isin barsiisaa sagantaan keenya tun sagantaa waan addaa qabdu barumsa guddaa qabdi turtiin keessan akka nu waliin ta'u isin akka. Kabajamtoota fi daawwattoota keenya hinootii jara lamaan jennee waliin isin barsanii Kun ammoo suudiidha kun ammoo ni beektan wal haaraa miti firoomsadha egaa jara lamaan qabadheetin jira tokkoffaa ka irraa eegallu akkuma utubaa yoo goone das ja'a assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Baga nagayaan as tine. Baga dhuftee atilleen baga dhuftee siin ja'a. Galatoom. Maqaa kan kee daawwattoota kan keetumaaf Ibraahimi. Maqaan kiyya Firoomsaa Jibriili. Yaa Firoomsaa Jibriili, gaaffii nuti har'a kan si gaafachuu yaadnu gaaffii jechuun shirkii waa'ee shirkii kanarraa egaa mee shirkiin tun maali gosa meeqaa shirkiin tun maal jechuudha? Shirkiin shirkii jechuun waan biraa osoo hin taane faallaan shirkiidhaa toohida. Faallaan shirkiidhaa toohida garuu toohida kana eenyu abbaan toohidaa ka toohidnu ka tokkichoomfamu kun eenyu yoo jenne Allahaadha jechuudha. Shirkii jechuun Allah dhisanii waan biraa yaammachuudha. Sii galee Allah dhisanii waan biraa yaammachuutu shirkii jaamaa jechuudha. Allah yaam Allah dhiisanii waan biraa yaammatuutu shirkii jaamaa. Hayyee ammas gama suudiidhaati. Suudii assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maqaa kee egaa osoo sin gaafatin hin yaade nama hunda duratti hayyee itti gaafumatti seenna. Shirkii jechuun waan rabbi dhiisanii nama biraa yaammachuudha jee Firoomsaan. Ati hoo mee shirkii jechuun tun maal jechuudha? Wantichi isaa beetee shirkiin tuni shirkii jechuun maal jechuudha? Wad'u shay'i fi ghayri mawdi'ihi aw fi ghayri mahallihi jechuudha. Waan takka gartee bootaa bootaa isii hin tahin kaawutu shirkii jaamaa jechaa jira ulamaan islaamaa. Kanaafuu dubbiin shirkiidhaa tun akkuma beektaa gizee gartee dhuma himan ulamaan islaamaa gizee fakkeenya godhan akka nama simaddiidha faxaree simaddii faxaree deemee ooluu gartee dura nama biraa ooluuti. Fakkeenyaaf namni tokko gartee simaddii faxaree yoo ooluu nama biraa oole guyyaa tokko tokkoof ni dhifta, guyyaa gartee lamaaf illee ni dhifta, guyyaa sadiif illee ni dhifta. Garuu immoo bara guutuu simaddii faxaree yoo ooluu nama biraatti oole nama biraatti yoo fakkeenyaaf oolu ta'ee das hin jedhu inni fokkotaa jechuudha ta'u. Kanaafuu shirkiin alaa kulli haal fakkeenyuma kana irratti gabaabbachee jechuudha. Akka nama tokkotti akkana jedha. Suudinis akkana jedhe. Ammallee Qur'aana keessatti shirkii kana jechuun inna Allaha laa yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru maa duuna dhaalika. Tanarraa egaa shirkiin tun ta araaramtu ni jirti moo hin jirtu tanallee itti aansinee gaafanna. Hayyee firoomsumarraa ammas akkasumatti eegalla. Shirkiin tun ni araaramti moo siif hin araaramtu? Maammee wanni tokko ka jiru shirkiin tun akkaataa itti qoodamtu qabdi. Shirkiin tun yeroo qoodamtu bakka saditti qoodamti. Shirkiin tunis shirkul akbarii fi shirkul asgarii fi shirkul khafiyyi jedhee jirti. Kana keessaa shirkii kana Rabbiin inna Allaha laa yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru maa duuna zaalika liman yashaa akkuma du'atte Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama isatti sharrasiiseef gonkumaa hin araaramu jedha. Shirkii isatti qindeessu isa dhiisanii kan biraa yaammachuu waan hin taane waan shari'aa islaamaatti wal faallessaa dalaguu Rabbiin moggaa qabte jechuudha. Kanaaf Rabbiin waan diliidhaa gadi guutuu abbaa fedheef tawbaa deebi'e nin araaramaaf jedha. Garuu immoo shirkii gonkumaa hin araaramuu jedha. Shirkiin bifa kanaan laalamti. Shirkii yeroo jennu shirkiin akkaataa hedduu jira. Shirkul khafiyyii yoo jenne shirkul khafiyyiinis shirkil asfariinis shirkil asfarii irraa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaafatamee shirkil asfariin arriyaa wasuma ajeen deebise. Hoggaa kana dhageeffannaadhaa fi garsiifannaa jee deebise. Kanaaf kanarraa asaabonni radiyallahu anhum yeroo gaafatan ati fakkeenyaaf yoo fakkeenya godhuuf mucaan tokko hoggaa salaata salaatu sababa namni isa argu jecha salaata isaa dheeressuu akkoon kun Namni han argutti waan takka waan feete dalaguun shirkii xixiqqoodhaa jee dubbatee ture. Shirkiin gurguddoon bifa guddaadhaan laalamti, hin araaramu gonkumaa jedhuun bifa kanaa la shirkii khafiyyiinoo. إنما أخاف عليكم جاء رسول ربي صلى الله عليه وسلم، إنما أخاف ما أخاف عليكم الشرك الخفي جاء. Shirkii dhodhokattuudha. Irra sodaatamaa wanni ani isin irratti sodaatu uummata kana shirkii dhodhokattuudha jaa. Isiin tuni akka mitii dhokattuu gartee mitii gurraachidha, mitiin xiqqoodha. Xiqqoota wajjin gurraachidha. Halkan gurraacha keessatti dhagaa qarsaa gurraacharra adeemaa yeroo deemtu hin mul'attu. Guyyaa yeroo mitii itti mul'attu, halkan fa'aa isii gurraatti taate dhagaa caqarsaa gurraachaa halkan gurraachaa akkam hin mul'attu. Bifa kanaan nama seenti jedha. Nama seenti jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam yeroo irraa dubbatan jechuudha. Hayyee, shirkiin akka gosa sadi taate baratanii, ammallee wanni irraa gaafannu oo shirkiiti. Suutillee akkasuma ta'ee, shirkiin ammas wanni shirkii keessa si galchaa waan akkamii, waan akkamii tanarra suudii gaafata. Suudii, wanni shirkii keessa si galchaa mee waan akkamii, uummanni keenya haa irraa baratu. Shirkiin gaa, maashaallah, jazakallahu khairan, obboleessa keenya hedduu baasee. Shirkiin akkuma obboleessa keenya ibsetti, shirkii wanti gartee shirkii keessa si galchaa tokkoffaa gartee garsiifannaallee shirkuma keessa si galcha. Nama gartee garsiifatuun shirkii keessa si galchaa jechuudha. Nama hin garsiifatinaa. Nama garsiifatuun shirkii keessa si galchaa. Akkasuma gaa akkuma beekame irreettuun dargaggoota, irreettuun duraa ammaan tanaa, yeroo ammaan tanaa kana keessatti deemanii yeroo Finfinnee jedhanii karaa Finfinnee deemanii irreecha deemanii, wanti kuni waan gartee fakkeenyaaf amantaa hin dandeenye rabbi natti rabbii gartee biraa yaammachuudha. Rabbii gartee hogguudii gartee warra gartee warri gartee fakkeenyaaf shirkiidhaa kun takkaa'u maabudaa fi caabidni ka gabbaru gabbaraman hoggoo waa'ee hasan irraa dubbatu Qur'aana isaa keessa maal jedha? ضعف الطالب والمطلوب. Siboo wanni waliin geenye waa wal jala yaatee jaabatu, wanni waliin geenye waa wal jala yaatee. Kanaafuu fakkeenyaaf achi dhaqxee gartee waan akkasii san dalaguun, bishaan itti facaaftee maree ofii bishoo gartee kana gartee si qabaatu adeero akka amantaa islaamatti deebitee laal furmaata isaa eeguu nutti kenna. Hayyee, asirratti wanni jennu irreechi amantiidha moo saba? Irreechi kun amantii hin danda'e saba? Aman irreechi moo? Irreechi fakkeenyaaf amma akka suudiiletti yoo fakkeenyaaf irreechi saba gartee duuba namni fakkeenyaaf ati irreecha yoo irreeffatu baate Oromoo miti yoo jedhan keessaan baafnu. Har'arra asli ammaa kanarraa kaasee, yeroo ammaa kanarraa kaasee keessaan baafnu. Oromummaan fakkeenyaaf yoo ta'e isaan nama keessaa baasan ta'e. Irreechi ammoo amantaa hin danda'e sabummas bakka hin bu'u, amantii hin dandeessee amantii bakka bu'u. Irreechi warra waaqeffattootaa bakka bu'a. Nuti gartee bakki deemuu qabnu yoo gaafa rabbiin gartee duba riskii nu kennee gara gartee kaabaa deemu wanni nurra jiru malee gara inni irreechaa deemu nu hin ilaallatu sun. Obboleeyyan kiyya egaa hinootii akkuma suutiin jeetti irreechi amantii. Obboleeyyan keenya kan musliimaa keessatti rabbi sodaadha. Garuu jazaa keessa warri beektan rabbi isin haa kafalu. Guututti osoo isin irraa hidhatte rabbi isin haa kafalu. Waan jedhu takka hin qabnu, irreechi amantii. Arras ta'ee borus ta'ee amantiidha irreechi. Akka abbaan amantiidha bara. Isin ammoo Oromummaa akka suutiin baanu Oromummaa yoo irreechi irreecha malee Oromummaa hin taane hundi keessaa baanaaf Oromummaa. Karaa kanaan dhufnaa Oromummaa keessaa baanaaf. Hayyee, ammallee asumarraan gaafii kara itti dabarru kara firoomsati. Gaafiin teenya yoo ta'ammaa tun akkuma suutiin jeetti waa'ee irreecharraa kan dubbate, ammallee firoomsallee taaftee yoo jiraatte waa'ee irreecharraa xiqqasho haa nuti uume. Galatoomi. Irreechi kun bar maali beektaa? Waan guddoo uummata keenyaaf hin galin takkaa jira. Wanni kun maali yoo jenne, irreechi kun amantaadha moo, akkuma bareessa keenya suutiin jedhe, amantaadha moo aadaa Oromooti? Aadaan akkanaa aadaan rabbiidhaan wal nama dhabsiiftu haaftu. Xiixiidhaan diina cabsinaa jennee haaliqaan wal dhabna taanan rakkoo cimsuudha. Kanaaf kuni shirkiidha. Shirkii yoo jennu irreecha jechuun amantaa waaqeffannaadhaati. Achi dheeyxee waan hin taanettee muslimni ni maaliif barbaachise? Nama irreechi haraama jee ibidda jaanam irraa si baraaruudhaa dubbatee ati maaree ati horbobbaadhaa jennee arrabsuudhaaf kun maaliif barbaachise? Garuu akkuma obboleessi keenya jee, anis akka firoomsaa Jibriilitti irreechi sababa irreeffachuu dhabuutiin Oromoo miti ati hayyaamoo fataa'u taate, ani Bani Haashimi akkuma hayyuun Oromoodhaa Muktaar Kadir jeetti, Kadir laa, dhiifama, Kadir Martuudha jeetti. Irreechi amantaadha. Aadaa Oromooti miti, amantaa waaqeffannaati. Uummanni amantaa waaqeffannaa kana keessatti amantaa Arabaa jaalan amantaa keenya sanaan maaliif barbaachisa kana jechuun? Taa'e taanan irreechi amantaa waan jennuuf nuti yoo kasan taa'u taate Bani Haashim nuti sanyii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf irreechi dhibbarraa dhibbatti amantaadha, amantaa shirkiidhaati, ni balaaleffanna nuti. Akkas irreecha arras ta'ee borus ta'ee ni balaaleffanna. Irreechi hin goonu, godhuudhaaf illee hin dandeenyu, ni bada malee. Irreechi baduudhaaf ta'a akka fedhallee yoo ta'e. Isaan akkaataa nuun jaamme maaliif isin saba maarree waa'ee sabaa kanarra fidanii isin Arabiidha maarree amantii Islaamaa ta'e Oromoo keessa jirtan Arabiidha uummanni kun maarreedha jedha. Mee maaliif akka akkana jedhan suutii gaafadha. Kun egaa beeka namni galaanni fuudhee hoomacha qaqqabataa jedhanii wanti waan akkana jedhan kana kun duula amantiiti malee waa'ee gartee silaa gartee sabummaa bakka bu'anii osoo hin ta'in amantii isaanii bakka bu'aniiti. Hundi warri gartee fakkeenyaaf kaan yoo gabbaatee kaaniin gartee duuba isin uummanni Islaamaa uummata Arabaati warri jiru kun hawaasa takka immoo daataa gartee hawaasa gartee duuba waaqeffattummaadhaa kun hafeentummaadhaa kana gartee duuba guddisuu isaaniiti malee akkuma gartee duuba kiyyaan nama deeggata maartitti san gise poostii godhu waa'ee ijoollee waliin jettee sana irratti amantaa keenya arrabse. Eenyu maqaan isaa? Artistii Oromoo keenya kana keessaa. Keekiyyaa Badhaadhaa. Keekiyyaa Badhaadhaa. Keekiyyaa Badhaadhaa tajaajilli sanii amantii keenya fakkeenya arrabsee ture. Akka nama tokkotti inni eega amantaa keenya keessatti waan guddoo waan duraan barate itti baafatu dhabe namni bara fakkeenyaaf osoo deemuu waan garaa isa guutuu takka namni fakkeenyaaf warri shirkitti amanu kun osoo deemuu yoo kan gufatu ta'e Abdulqaadir afaanii turuuf jettee jechuudha. Warri immoo fakkeenyaaf ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu warri amanu immoo gizee gartee gufate Allahu akbar jaa'ee duuba. Kunis akkasumatti gartee waa'ee hedduu jaallatee itiqaadii isaaniiti. Kanaafuu isaanis gaafa baafatan akka itti baafatan dhabaniiti guyyaa sana irraa wal balleessan. Ta keessatti gataaf ta'etu inni guddoodha. Baafatan haa baafatan kanatti karaa dheeraa hojii deemuu hin dandeenyu. Ilaalchi gartee duuba isin uummata Arabaati yaasuun ilaalcha dogongoraati. Nuti gartee akka Oromoo Muslimatti ni balaaleffannaa kana dawaa jennaan jechuudha. Hayyee. Daawun jennaan hayyee ammallee Rasuul Rabbi sallallahu alaihi wasallam maqaa xureessaa jiran, arrabsaa jiran Rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam nuti arrallee bira dhaabbanna, ni jaalanna, fidaa isaa taana. Maaliif akka isaan arrabsan? Uummanni kun mee akkam haa ta'u firoomsa gaafa. Akkuma obboleessa keenya jee kana arrabsaa turan haa ta'u, an akka itti guddadhes akkam beekuttis artistii wanni jedhamu tokko, artistiin saba tokko saba san ka tokkoomsu. Fakkeenyaaf artistoonni Oromoodha isa qofaa miti, hedduu jira. Artistoota Oromooti jechuun ummata amantaan adda qoqqoodaminaa, sanyiin adda qoqqoodaminaa, tokko haa taanee xiiqiidhaan diina haa cimsinuu jennii lallaban yeroo sirba isaanii keessatti. Kun amma yeroo akkana jiru Keekiyyaa Badhaadhaa yeroo fi akkana akkana jee quraana qeeqee, amantaa qeeqee, sheekan ulamaa keenya qeeqee waa hedduudha. Yeroo akkana jiru kun amantaadhaan Oromoo adda qooduudha moo Oromoo tokkoomsuudha moo Oromoo amantaadhaan adda qooduu jaamaa wani jaamu innis warra waaqeffattoota hordoftoota san keessaa tokko jeetii yaada. Kanaaf nuti artistii akkanaa ni balaaleffanna, gocha akkanaa ni balaaleffanna alaa kulli haal. Akkuma firoomsa jiru firoomsa bichaan ta'in muslimtoonni guutuu waan akkanaa sana ni balaaleffanna, har'as ta'ee borus ta'ee ni balaaleffanna. Mee ammaan tana akka suutiin irreecha maal jedha? Irreechi shirkiidha. Shirkiinis irreechaa, kanaafuu irreecha daawun shirkii daawun. Firoonis mee? Irreechi shirkiidha. Irreecha amantaa shirkiidhaati. Amantaa waaqeffannaadhaati. Irreecha daawun shirkii daawun ni balaaleffanna. Anilleen irreecha daawun shirkii daawun ni balaaleffanna. Irreecha daawun shirkii daawun ni balaaleffanna.